kenni tajaajila tola ooltummaa gannaa dargaggootaa godina addaa naannawaa Finfinneetti magaalaa Caancootti eegalameera. Dargaggoonni jalqabbii sagantaa kanaarratti biqiltuu dhaabuun mana harka qalleeyyiis ijaaruu jalqabaniiru. Hojii tola ooltummaa kanaan biqiltuu dhaabuurratti dargaggoonni hirmaatan biqiltuu dhaabuun egeree dhalootaa ijaaruudha. Kanarras darbee jijjiirama qilleensaa hambisuun magariisummaa dabaluuf faayidaa qabaachuu isaatiin ga'ee isaanii bahuuf dhaabbii biqiltuu irratti kan hirmaatan ta'uu fi itti fufiin isaaniis kan dhaaban ta'uu himan. Biqiltuu dhaabuun barbaachisaadha. Ani akka nama tokkootti bara kana akka dargaggeessa tokkootti naannoo biqiltuu 100 kan kaa'ame. Ani immoo haga danda'ama ta'etti iddoo biqiltuun dhaabbatu hundatti hirmaadhe naannoo biqiltuu 200 dhaabuuf karooran qabaa jechuudha. Dargaggeessi hunduu hojii tajaajila kenna lammummaa kanarratti adda durummaan hirmaatee ga'ee isarraa eegamu bahuu qaba'an jedha. Akkuma Oromiyaatti dargaggoon tokko biqiltuu 100 dhaabuu qaba jedhamee jira. Isarrattis immoo hirmaachaa jira, jalqabnee jira. Xumura keenyas waaqni nu bareechina. Bakka dhaabnee irra deddeebinee ilaaluudhaan kunuunsuudhaan biqiltoonni keenya akka guddatan godhuu qabna jechuudha. Manni harmee Aaddee Sinqinash dulloomee jijjiguun bokkaan yeroo roobu kan dhimmisuu fi rakkinaaf garuu bakka itti galan dhabanii keessa kan jiraachaa turan dargaggoota tola ooltotaan ijaarsisaa jalqabameera. Haadha xiyya wajjin qansaraa hojjedheen ishee radda'a ture. Nu ilaalanii booda immoo manni kunuun rajjiisanii qarqaarsa isin goone isin ijaarredhanii gara biraatiitti deeggarsa nu godhanii nu takaraa yaa'anii uummannis immoo nu radda'ee achi keessa nu teechisaa ture. Nama isin ijaaramutti jedhaniitu. Haati kan koo bakka hirribaa na argachuu fi reeffumti ishiitti illee hoo ba'ee mana gaarii keessaa boonisaatu baay'ee natti gammade. Harmee manni irratti jijjigeef mana ijaaraa jiraachuun kan isaan gammachiise dargaggoonni gara fuulduraattis namoota harka qalleeyyii rakkatan bira dhaabbachuun humnaa fi qabeenya isaaniitiin kan deeggaran ta'uu dubbatan. Namoonni as keessatti mana jigaa roobni roobu lolaan jala yaa'u kana keessaa waggoota baay'eedhaaf jiraachaa kan turani. Manichi kun immoo jalqaba mana gandaatti ture. Manumti gandaa kun irratti jiguudhaaf gubbaarra rooba jira jalaan bishaantu jala yaa'aa ture. Kanammoo sagantaa tola ooltummaa kanaan qabameetu akka godina keenyatti hojii guddaadhaan ogeessota ganda keenya keessa jiran dargaggoota fi namoota tola ooltota bebbeekamoo walitti qabnee ta'ee sagantaa kana raawwachaa kan jiru. Haalli hirmaannaa haalli anaasonni dargaggoonni dhufaana ta'anii maal jedhanii walitti fuudhanii bitanii maal jedhan kun baay'ee anaanna gammachiisaa jechuudha bakka nama sana bakka nama warra mana. Ijaaramuuf kana ani karaa kiyyaan baay'eetti gammadaa jechuudha. Hojii tajaajila lammummaa bara kanaatiin hojiiwwan gurguddoo ijaarratti hirmaachuuf karoorfamee kan hojiitti galame ta'uu kan himan itti gaafatamaan waajjira dargaggoof ispoortii godina addaa naannawaa Finfinnee obbo Wanduu Nagaashii. Hojiin gurguddaan nuti hojjennu keessaa tokko dhiiga arjoomuudha. Harka mana qalleeyyii ijaaruudha. Ashaaraa magariisaa keenyaafis immoo biqiltuuwwan garaagaraa muummicha ministeera keenyaa. Ashaaraa isaanii nu kaan kana dhaloota ittiin dhalchisnuuf waan taateef dargaggoonni keenya ga'een hojii keenya tajaajilalummaa irratti bahaa turanii fi bahaa jiran kun wantoota lakkaa'amuu danda'amuuf erkamuu danda'u waan taateef shoorri isaan qaban ga'een isaan qaban olaanaa waan taateef amma tokko jennee akka sadarkaa godinaatti magaalaa Caancoo irratti jalqabnee jirra. Hooggantuun biiroo dargaggoo fi ispoortii Oromiyaa Saamii Abdallaa ganna kana keessa hojiin kenna tajaajila lammummaa bal'inaan kan geggeeffamu ta'uu fi godinaaleen hundinuu hojii kana keessa galuun dargaggoon tokko yoo xiqqaate biqiltuu 100 akka dhaabu taasisuun akka biiroo dargaggoo fi ispoortii Oromiyaatti biqiltuu 1,200,000 ol ganna kana dhaabuuf karoorfamee hojiitti galameera jedha. Dargaggeessi qabnu hundi biqiltuu dhaabuu qaba, dhiiga arjoomuu qaba, mana harka qilleeyyii ijaaruu qaba, raashina adda qooduu qaba, barumsa gannaatis kennuu qaba. Kuni kan itti fufuudha. Asumas magaalaa Caancootis kan gaggeeffame kana harree galamee jira. Kun itti fufiisaan itti deemuu qaba. Karoora guddaadha. Karoora ganna keessa eegalamee ganna irratti xumuramu osoo ittiin hoggaa guutuu kan hojjetamudha. Maaliifii Oromoon aadaa wal gargaarsaa qaba. Wal cinaa dhaabbata. Ati quftee ollaan kee beelee hin bulu. Ati uffata bareedaa miidhagdee baatee ollaan kee immoo qullaan deemu kana waan ta'eef aadaa qabnu kana gabbisuudha.